Akkanaa kun wallahi jaalalaa miti hirribni nan qabu. Otoo akkasii harka narra kaatte wallahi Rabbi dhiifama naa haa godhu. Jaalalaa miti hirribni nan qabu. Ati manaa baatee dhufte, akka manaa baatee dhufte saniif harka guddaa kana narra keettee magaalaa naa waliin deemaa jirta. Hafee jira, amma harki walirra fe'atanii akkanatti akka barattoota kutaa takkaaf lama walirratti harka fe'atanii akkasitti deeman sun hafee jira amma. Harka wal keessa naqatanii deemuu eegale amma, akkanatti harka wal keessa naqatanii akkana qabatanii waan akkasiiti eegale malee hoona baadhadhu sun bar ba'aadha bar, wallaahi ba'aadha. Alhamdulillah, takka waan akkasii san hin goone. An garuu harka narra kaayateere laa, harka narra hin kaa'anne. Amma tiyya isinitti himaa, dhageeffadha. Tasa gure ta'e achuma namichattiin adaa obsa dhabdee surrattii ofii ol siifataati waan qadhoo wayiitii bar sanuyyuu mogolee kanaa gadiin kun akkana qadhata akka luka lukkuu kanatti surratti tan ol siifataa muka silkii kana jala, muka silkii kana jala adaanni bakka ani bakka ani wanna jedhu dhaqa, bakka an seenu eegaa jedha. Inni muka silkii jala, muka silkii jala shururti jedhaa dhufe. Yoo dhufeetiin jedhe, shufeera naan jedhe dura mee of akka baru ofinnatti akka abbaduu qabaayyuu bar nama. Fakkeenyaaf, sa'aatii sanitti saguree wannoorraa gara Finfinneedha. Jidduu kana Shaashamannee irraa gara Finfinnee, Finfinnee irraa gara Shaashamannee jidduu sana olii gad deemaa jira jechuudha. Inni mees natti natti of akka abbaduun qabu eega shufeera makiinaa ta'e. Amma achi kaanee zim jennee waan biraan goone hin dhufe. Aniin tiyya amma yoo akkana midhadhu dhufe na duubaan jira. Ayi, hin dhuftanii jedhee waan biraallee hin goone. Naafii waliin miskiina ta'ee naafii hooma takka quban qabdu deemu malee. Ol seene, manatti ol seene jala. Ta manatti ol seeneetiin jedhe hin teteenne. Jechuun akka mana biyya Arabaa kanaa miti ni beektanii, manni shaayiidha kawannoodha Itoophiyaadha jechuudha. Wala seennee hin teennee inni kiyya mukattii silkiitii ergateeti. Hadhalli hadha na fakkaatti wala qalbiin naga isaa taatu. Yoo akkana laalu maraa ijji waluman nu buuti, inni anuma eegaada. Yoo akkana laalu maraa ijji waluman nu buuti, inuma dhaabate kaa muka silkii kanaan wal fakkaate. Inuma dhaabate. Achi ol aseeneeti bishaan fa fudhatee gad deebi'a, inuma dhaabata. Haan arguufi bari yoo akka isaa akka as jiru. An gubatuu irra cincayaan jiru. Yoo san na argee mana baankii keessa yoo san na faana dhufa. Karaas birri baankii baasaa anaaf taamiidha. Birrii namaa baasaa baasaa jiraachuu danda'a. Birrii tiyya qabaadhee baasaa jiraachuu danda'a. Akkaawuntii namaatiin waa shaqqalaa jiraachuu danda'a. Hin beekamu, waan hin beekne jechuudha. Hin beeku bar. Sa'aatii sanitti amma inni bakka birrii baankii baasaa jira argee, anaa akkasitti birrii kana dhiibee baankii gadi galchuu argee, haftaamiidha. Isiin tun bakka argate Rabbiin isa gammachiise, mukattii silkii wal fakkaatee dhaabate ka. Shaayiin aananii tun maal jedhamti iyyuu, kapchiinoo, ee kapchiinoo. Kapchiinoo tiyya dhugee buskuutii tiyya nyaadhee ka'ee aniin tiyya. Yoo akkana laalu hundaa balbaluma jala dhaabata inni. Yoo akkana laalu hundaa inni inuma dhaabata. Itti siqee dubbisuudhaaf akkamiin haa dubbisu? Maal naga dhuftanii jechuudhaaf. Akkamiin haa dubbisu? Dawwalee itti haasa'uudhaaf naafiin gizee arrafu na biraan kaatu, gizee an nyaadhu na biraan kaatu, na tasaqaayyatte bar. Gizee rafu na bira jirti, gizee raftullee ana seentee raftu malee hirribni isii hin qabu. Gizee nyaadhullee na bira teettu malee hirribni isii hin qabu. Hay. Dhiira sagura isa lollookoo sanniin bar, wallaa yoo argitanii jettan sagura jechuudha bar, dhiironni isaanii bar lollookoo sanniin jechuudha. Mee eessumaan tokkichuma siqee tanaffasee haa haasoo. Gubadhe kaa, ibiddi kun na qabate. Yaa miskiinticha kiyya, akkamiin sitti haasaaree, dhaabadhu jedhni jedheen hin dhaabate. Bishaan hayilaandii takka dhugee darbe. Sigaara baakkeettii takka aarsee darbe. Ammallee maal bitate bada biyya waa bitatee nyaate, achuma dhaabatee balbala jala. Achuma haga teenne teennee kaaneeti gizee gabbaanee achi onna yenoo dhufe kana duuba. Dhufe na duuba. Eessumatti akka inni na bira hafe karoondii wayii ariitee karaa tare. Garritti na bira hafe, Rabbiin isaa beeku gaaf kan dawwalate. Dawwale. Hello. Ani silaayyuu eessaree kana gaafate hundattuu ittuma kennee bira tara lakkoofsa. Eenyu na haa beeku. Eenyu haa jedhu jedheen. Eenyu haa jedhu naan jetta, aadaa qubaayyuu nan qabdu ati. Ani eenyuun beeka. Kun Abdalla na himata, kun Kadiir na himata, kun Muusaa na himata, kun Abdii na himata. Mana baankii nama birrii waan baasuuf sa'aatii sanitti jechuudha. Anaa sa'aatii san akkasitti deema. Obboleessa naafii kanaan waliin motora tanarratti deebi'ee laal, motora nama lamaan gad lafa qaqqabanii gubbaa na kaayanii. Wallah rabbumaan nu gosa na godhe bar. Motora nama lamaan qaqqabanii, naafiin gara naan qaqqabdee, obboleessi naafii tokkichi gara naan qaqqabee kun. naafii galcheedhanii bar ima sinii. Wallaahi kolfaan dalagaa si Wallaahi wallaahi dhuguma bar carraa narra qabdee bar motorri si danda'e. Wallah na danda'e motorri gisee deemu na danda'a yoo dhaabbatu bichaa cinaa tokko goomman ciisa malee. Waan ija keessaa na dhume wallaahi laazim. Obboleessi Afrikaa guddaa ka yaada liqimsee jiru sun nan fe'u ka xiqqaatiin na fe'a ka xiqqaa tokko jira. Ati quban qabdu malee akkana jedhan Juwaadiif Abbaas Muhammad makiinaa olaa galchuun motora kee. Wallahi. Ka guddaa tokko nan fe'u. Kamtu na fe'a beektanii ka xiqqaatiin na fe'a ka xiqqaa tokko jira kama su'uudi deeme tokko isan na fe'a. Wallahi. Isatu na fe'a isatu iyyuu nama gaariidha. Seenaa akkasii san keessa dabarre argitanii see ji'a takka biyya gale san keessa seenaa akkasii san dabarse. Ani wallaahi waa ati haasoftu kana keessa bilbila dhugaa nama kennite haga Finfinne as deebi'uu deemnu hunda inuma haasofti. Namittiin tun yoomuma bilbila kan hunda namaa hirte jedhaan. Ana hoo ana bilbilanii tasi biraa Ana bara akkam ta'eetta mana baankii keessan na argaa miti ittuma kennee bira ta'a. Gabbayee akkana karaa gubbatti kun jawaadiin fa'a waliin yeroo deemu amma na argaa miti sila yeroo jara waliin deemu jarri yookaan gabbuutee fa'a waa hunda ittiin argaa miti qashtiyyee naan jedha diyaasbooraa bakka akka waan suufanii si beekaniif warri Itoophiyaadha. Diyaasbooraa sin jedhan diyaasbooraa wayyee. Anammoo gizee diyaasbooraa jedhan akka waan wannoo kana bakka ofirra midhachuun kan kee hin oolu bakka diyaasbooraa gizee sin jedhan akkana ofirra midhattaa bar. Ofirra midhatta cora si hoosisa akkana ofirra midhatta diyaasbooraa hoos sin jedhan. Achumaan si faana deema wayii si biraa hafanii. Barka mana biliclicii san hundi isaa bariisaa hundi isaa dhufanii bar juwaaditti haga manaa. Wallaahi an ka gizee san hin nyaatamin yoomu hin nyaatamu wallah. Garuu sodaadhe sodaadhe wayi buttaan sun narraan eegala jedhe. Way rabbii kiyya wallaahi diraama ati narra daladde moo hundoom sir narra dalage wallaahi warii na goote akkana dhaabatan na gurgurte san hunda bilbila hiratte. Naafin osoo naa waliin deemtu iyyuu guyyaa takka warra an bilbila kennuuf hin argine. Osoo akkana naa waliin deemtu Wallaahi guyyaa Wallaahi. ka baankii san bicha in dhaga'ee isaa sanuu ka baankii san bicha baankii keessa lakkoofsa irraa fudhatan nama baankii hojjetu ta'e akkaatuma isin beekuan. Ani yoo mana waarii seennee saambusaa kana aannan hojii buna hojii nu ajaja isi qocadhe ba'e isi achumaan waa shan ijaa daladdee baati. Hoolama magaalaa baasan na goote wallaahi laazim. Waan naafii bicha nu guuran naafii wal qabate obboleeyyan naafii illee lachuuyyuu isaan nama sadii bakka takka soobee waan. Gabaa baastee nu gurgurte wallaahi laazim gabaa. Maalirratti akkasitti wal jedhe beektanii? An gisee xiqqoo jechuun faazariin kiyya akka malee na eega akka malee kana akka malee kana na eega. Utuma faazariin akkasin na eegu an gisee jaalallee kiyya ladda yookaan namoota wanna kana ladda argee jedhe ijuma kanaan takkase jedhee ni bira tara. Osoo faazariin argin argaa jedhee ni bira tara. Faazariin afoon na oofa. Yoo duubaan deemillee ofirra midhatee na laala. An garuu maal godhadhee? Inni afaan na qabaa jiraa miti afaan na qabuu hin danda'u. Wayi harka na harkaan akka taffisa afaanii akka dubbadhu na dhoggee miti an akkana laaleetuma jedhee niituma bira tara. Jedhee niituma jechuudha. Bakka nan argu. Wala ayyee sirga. Wallaahi. Seenaa isii akkuma isiin jette seenaa isii ani hin dubbanneefi miidhama kiyya kana ummanni horii naan jedha booda hoola naan jedhanii ofitti deebi'een akka kolfan jedheetuma sodaadhe malee as seenaa tan hunda hin daganne wallaahi laziim. Tokkoffaa bar makiinaa keessa guyyaa tokko bar osoo wannoo deemaa jiru shaashamannee deemaa jiru. Ana lakkoofsa kiyya qomaan hin beeku. Isa lakkoofsa kiyya qabadhe silkii tiyya chaarjii fixatte maal abbaa kiyya haa godhu. Qalama wannoo keessaa qabaa fuudhee sarbaa kiyya irra barreeffadhe lakkoofsa isaa. Ati maal ta'uuf lakkoofsa la bilbila kiyya yoo akka isii cufate bar bilbila kee as kenne bilbila kee as kenne ani adaa isin nama akka irra qabachuu heddii maali irraa. Bar anachuma keessa osuma akkas godhu haftaamii soqaa jiraan haftaamii wayyaa achi keessa tokkittiin isii haftaamiin takkittiin isii tan akkaate hin jirtu tokkittiin isii tan akkaate. Anachuma keessa sanuma keessa waa kan akka eedhaa fi waa haftaamii wayii soqaa jira. Garuu obboleessi naafii tokko hin jira shufeera homaan jedhu sun homaan jedhu. Aansanii kan ajaa'ibe obboleessi kiyya kan gafaa sun kan shufeeraa sun lakkoofsa isii fiddu malee tanu ta nyaatamuu qabdi maal ta'uu qabdi jedhe. Gittim jedhee miskiinni kiyya dhaqee lakkoofsa isaa Maal gaafa dhufeetiin bar maal ta'e beektani obboleessi naafiidha. Biliqiin arge guyyaa takka nan argine sanuu biliqiin arge. Biliqii osoo jawaadii waliin jiru na arge bar motora gubbaa osoo jiru na arge. Na arge biliqii lakkoofsa gaafatee fudhate. Lakkoofsa gaafatee fudhatee ka'ee gaaf kana namaa naafii waliin uffata miicaa jirru balbala dhufe inni hin dhufu ji'a 2 keessa 3 keessa takka takka dhaqaa qe'ee warra magaalaa. Gizee dhufu ani hin tullaal gicci jedhee balbala dhaabadha akkana na laalee ka'ee hee jedhee hin sodaate. Nageenya ofiitiif sodaate. Akkana laalee ka'ee akkana laalee ka'ee nageenya ofiitiif sodaate. Inni illee gara laafummaa isaa barsi janajjanuu fedhe lakkoofsa saahiba isaatii si bilbile sunillee fideetuma sin qabatu. Ani hin beekne bar maal godhate. Kayoo sanii sun bar dhufeetumaan lakkoofsa isii fiddu malee naan jedhe eenyurraa barte kino maammadin naa kenne seef hin godhane lakkoofsa isii as kennitu malee. Yaa mucaa obboleessa kiyya irratti deemuu edaa jedhe yoo akkas jedhu juwaadoo maal jedha anuu nyaanne isin nyaattanii. Wallahi jawaadama laal jawaadama ifaa jenarraa qaba. Jawaad jechuudha. Ifaa jenarraa qaba. Motora namni tokkitti uggee nan feene kana isan na fe'a. Wallahi. Mudhii isaa tana lat godhee qabadhee jechuudha. Irraa taree waliin tarree yoo kufnellee jiguma kufnaa beeka. Gizee akkasitti motora tana yaabbadhu luka lamaan motora tana akkasii lafa qaqqabee mucaan qullaa dhaqqe. Wallahi. Ka guddaa tokko na dheessa. Ka guddaa ka guddaa sharriidha na dheessa sun. Sani waliin taanu amma kuni wallahi kun nama gaariidha. Na fe'a motora ofii irratti takkaa lafa deemee. Halkan bar wallahi. Halkanii fa wallahi gaafa maal godhe jettu. Guyyaa tokko waan goone dhageeffadha obboleessa manaa fi ka diqqaa kanaa waliin. Manaa yaane gara Finfinnee galla jennee manaa yaane. Naaf eenyu abbaasii waliin deemte saati guyyaa san motoraan. Een abbaasiin hojjete isa juwaadiin hojii deema. Bashannana guyyaa sanii hadhallee hadha na fakkaatti. Asii kutee kaaka diqqa kana waliin bare wal qabanne jawaadii waliin asii motora tanaan kunno karaa makiinaa kana hanga dhumaa deemnaa beena naan jedhe. Beena jedhee nanillee ofii bara naafiin shaaqaxaa shaqaxittii kana karaa irra guurtee meeshaa kana karaa irra guurtee na eeddii bara. Nuyi karaa isiitti gaggaragalle inshallah isiin aanan qabattee micciirra qabattee maal qabattee karaa gubbaa dhaabattee nu eedde ani wayi karaa isiitti gaggaragale asii kaani waliin motora irra buunee asii awwaaratti kaafne qaa. Kun meetira meeqa deemnee bar motoriidha meetira meeqa deemnee karaadha duwwaa jira qilleensa sirri qabbanaa'ee sitti tola. Afuufnee Hoolaa afuufnee. na godhan wallaahi laziim hoolaa. Muudii isaan na qabatammoo. Tu. Naafiin by the way naafiin akkuma afaaniin kolfisan malee waa takka waa takka siin jedha waa takka muudii wannoo takka wannoo akka akka namni waa duubaan mushush jedhu kana waa takka mushush hin jettu. Biyya birriin boorsaa kiyya hin jirre bar birrii boorsaa isiiti baasee waa bitee ka'eeti tam boorsaa isii shaantaa isii keessaa fuudhee waa oduma isiin harka qabdu. Oduma isiin akkana teettu bar shaantaa isii banee waan barbaade keessaa fuudhee bitee ka'ee akka nama tiyyaan bitee deddeebi'ee isii aggaabbasa. Ay, Waay rabbii kiyya. wallahi rabbi darajaa tana naa kennee bar. Mangistii taatee bar mangistii wallaahi lazii maashaallah. Mangistii illee olii lama. An akka hoolaa gurguramuu kiyya san bicha gadda malee normal ነው ሁሉም ነገር፣ ችግር የለውም። Uff, waay, kolfereen booye. Iluu koo. Leencatu naafi. Wayyee. Naafiin tuni wanta ajaa'ibaati wallah. Wallahi hoolaadha ta ajaa'iba naan hin jedhin, hoolaa የታረደ በግ ta'e ka jedhan sun ana Matsaaf Qiddus.